Galaanaa aduun baanaan kutee waan kunne. Ee hoomacha. Hoomachee sila qasila. Hoomachaa bara. Fadharuhum lakkisi firraa wamaa yaftaruuna. Isaanii fi sakkaba isaan uuman firaa lakkisiyaa. Sakkaba isaan uuman kana lakkisiyaa. Lakkisi. Eessa dhaqa sakkabni kun? Kijibni guddatee eessa dhaqa? Kijibni akka finyaati. Iita'uu iita'uus finyaa qorma xiqqoo takka dirgim godha. Hantuma xiqqoo takka akkasuma akkasumi. Eessa dhaqaa yaa fazaruhum lakkisi biraa wamaa yaftaruun isaaniif waan isaan hin agarre sakkaba uuman san lakkisiya. Farada isaanii dhadhaarraa isaan dhadhaaran san lakkisiya. Eessa dhaqaa kijiba dhadhaaruun san. Kijibni dhadhaaramus eessa waa dhaqaa kijibni. Bakka hin qabu kijibni eessa dhaqa firraa dhiisiya. Walitasgaa ilayhi akka caqastuuf ilayhi gama jecha bareedaa sanii zukrufal qawlii kaa akka zukrufal qawlii san caqastuufiya. Afidatu alladhiina qalbii warra laa yu'minuuna bilaakhirati aakhiraan dhugoomsine akka caqastuufiya. Jecha san jecha kam jecha zukrufal qawlii san jecha gubbaan isaa bareedaa keessi isaa immoo qullaa san. Gubbaan isaan bareedu rabbi qalee gidee jedhama alla abu rabbumaa qalee hin fakkaatu keessi garuu moo gidee qaqqabdee ilaaltu bakti moo baktii moo ni san. Walitasgaa akka caqastuuf ilayhi gama jecha sanii akka gama jecha sanii caqastuuf afidatu qalbiin alladhiina laa yu'minuuna hin dhugoomsine bilaakhirati aakhiraan dhugoomsine akka caqastuufi yi'a. Waliyarda'uhu akka jaalataniif immas akka jaalataniif akka itti gammadaniif jedhanii itti gammadaniif waliyaqtarifuu akka carraaqaniif asirra dhaabbatanii kaa namni eega jaalatee booda akkam waan jaalate san hojiitti jijjiiru dhaggeeffataniiti san booda waliyarda'u jaalatanii san booda waliyaqtarifuu haa carraaqaniif yaa. Afkaa afaan Arabaatti maal jedhaniin kana ni beektaa? Afaan Arabaatti wanni jedhaniin wijdaana wijdaana dura ni millatta waan takka ni agarta yookiin gurraan dhageessa dura waan hin dhageessa akkasimi eega dhageesse booda isgaamii dura isgaanii dhageeffatta dhageeffachuu booda maaltu dhufa wijdaana dhufa jaalachuu haa san booda nuzuu'a jaaniiti nuzuu'a jechuun waan qalbiin si jaalatte san qaa harkaan tuttuquu hojiidhaan haa sadii moo sadii dura ni caqasan jee eegasa booda ni jaalatan jee eegasa booda haa hojiin itti bobba'aniif jee gartee immoo waliyaqtarifuu akka carraaqaniif maa hum muqtarifuun waan carraaqoo ta'an san akka carraaqaniif yaa waan silaa carraaquu fedhan san dhaggeeffatanii jaalatanii san booda waan dalaguu fedhan san akka dalaganiif yaa jalatan moo hin jallanne gusan maaltu isaan jallise amma zukrufal qoolii dhaqa zukrufal qoolii sana jechuudha walitasgaa ilee akka gama isaa caqastuufi jecha jecha bareedaa san afidatuuf qalbiin alladhiina laa yu'minuuna rabbiin hin dhugoomsine bilaakhira aakhiraan dhugoomsine akka caqastuufi yaa waliyarda'uhu akka jaalataniif ammas waan gurraan dhagaan san akka qalbiin jaalataniif waliyaqtarifuu akka carraaqaniif ammas qaamaan hojiidhaan akka carraaqanii fi maa hum muqtarifuun waan carraaqoo ta'an san akka carraaqaniifi hiya saniifi itti dhiifneeya rabbiin sana keessa fatana moo fatanaa miti fatana jechuudha amma jechi zakrufal qawlii kuni yeroo tana keessa hedduu jira bara hedduu jira amma jechi Zukhrufal qawlii jedhan kun waan takka bareechanii yaamu maqaa bareedaadhaan. Maqaa bareedaadha waan yaaman hin jiru mee naa himaa. Wama takka fokkotaadha immoo maqaa bareedaadha maqaa bareedaa godhanii yaaman. Nagarree? Gubbaan keeysi isaa immoo waan Rabbiin dhorke. Akkasiimi? Zaahira kana immoo jecha bareedaadhaan yaaman. Jecha bareedaadhaan yaaman. Fakkeenyaaf amma zukrafal qawlii amma afaan keenyatti isin jijjiiraa bara. Amma fakkeenyaaf farshoo si haa macheessitu dhugi yoo isin jaan nama hama moo hamaa miti. Garuu immoo zukrufal qawliidhaan maal isin jaan seete mee xiqqasho mirqaani mee dadhabbii sirraa haa baaftu mirqaani mee mirqaani mee xiqqoo dadhabbii sirraa haa baaftu amma dadhabbii sirraa haa baaftu gidee jaanii farshoo sii kannan zukrufal qawli moo zukrufal lama dadhabbii sirraa haa baaftu xiqqoo mee nashaata uume mee nashaata uume mee nashaata uume dhugi gaa nashaata uume mee amma farshoo nashaata nama uumti moo nama saaraasiti laakiin nashaata uume gus hin jaan zukrufal qawli jechi bareeda moo bareedaa miti laakiin jecha bareedaa fayyadamanii hamtu dalagamu hin daleen amma fakkeenyaaf baakkeeta sigaaraa si bu'ee si bitee maal sin jaa zukrufal qawli maal sin jaa mee aboo yaada kana xiqqoo ofirraa wayyeessi mee hoo yaada kana xiqqoo ofirraa wayyeessi daffirraa godhi mee xiqqoo qabbanaa mee qabbanaa sin jaa amma baakkeeta sigaaraa fuuteeti eeka yaada ofirraa wayyeessi sin jee qabbanaa xiqqoo sin jeemi amma maaliin fi qabbaneessu jirta sijaaraan if qabbaneessa zukrufal qawli moo zukrufal qawli miti zukrufal qawli yoo lakkaa'e naan jette dhibbaan si lakkaa'u akka fakkeenyaaf amma maal jedhan amma qaadhimaa tana maal jedhaniin gurbaaf intala boyfriend jedhaniin bareechi bareechi jimma wama jallaa gidaara kana jalatti wama jallaa gidaara jalatti dalagamu haa manguddoon a'uuzu billaahi itti haadha abbaan keenya allah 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 nun dhageessin jedhan kana mee afaan zamanaatiin bareechi dubbadhu mee boyfriend yoo tokko takkaaf ni bareeda moo bareedu boo akkam jettan seesin lalma tokko takkaaf gidee jette imma takka takkaaf tokko takkaaf ni bareeda moo bareedu amma namni ni jaalata moo kanatti hin jaalatu laakiin zina yoo jette ni fokkata moo fokkatu bakka zinaa jettee zinaa olii godhaa jettee nama yaamtu sanirra zukurafal qooliin nama yaamte jechuudha amma laa reediyoon reediyoo miidiyaan gizee shoora taphatu zukurafal qoolii taphatan reediyoo amma kookaa hogguu beeksisan በጣም ቀዝቃዛ ነው ያኔ beeksisan farshoo hogguu beeksisanoo በጣም ያረካል ያን zukurafal qooliidha akkasii akkasii zukurafal qoolii jechuun waan akkanaa kana bakka ati badii si daleessisuudhaaf badii san maqaan dhawan maalti si baasan maqaa bareedaa tokkotti sii kannan nin kijibee ijoollee teenya waan hin jeeqan ee akkas hin jedhu amma amma sin jaan boyfriend hin qabdu sin jaan jechuudha amma boyfriend gidee ni bareeda mun bareedu waan akkanaa kanatti si wanni jaan jechuudha malee tatala duuba jirtu san kaa ta boyfriend walitti dalagan san san maqaa sitti hin dhawan san yoo qala a'uuzu billahi taate islaamaa a'uuzu billahi min shayxaan rajiim jetta jechuudha haala kanaan jechuudha edana barri badii dalaguu fedhan maal jaan haa atoorarruu jaanii atoorarra kana jira wanni biroo dalama gartee haa atoorarruu waliin jaan jimmata immoo dhukkee walirraa kaasuudha maal waliin jaan jummaa barcaa wajji haa goonuu waliin jaan laakiin barcaa barcaa kana keessa waan biroo jira waan akkanaa zukrufal qawlii waan akkanaa asuma dhaabnu subhaanaka